Aadaa'uun kallacha qabsoo wabii jireenyaa falmataa seenaa deebisaa aadaa keenyaa dagaagsaa afaanii moggaasaa hayyuu eegaa dinagdee keenyaa lubbuu siif wareegnaa suma abdiin keenyaa. Aabaa'oo finciloota Oromoo sirnaan qindeessitee siyaasaaf hidhannoo waliin kurfeessitee falammii daangaa Oromoo seenaaf haaromsitee alaabaa Oromoo ol kaastee fannistee hunda agarsiifte siif beekaa alagaa hamilee masaanuu baay'ee busheessite deeggaraa kee hundaa lolaaf si'eessite daandii bilisummaa lammiif mijeessite kallachummaa Oromoo hojiin dhugeessite. Aabaa'oo beeksisaa maalummaa abdii bilisummaa jibbaa roorrisaadhaa ibsaa walabummaa tiksaa qabsoo Oromoo deebisaa tokkummaa tumsaa sagalee Oromoo kan diddaa gabrummaa diigaa kaayyoo bittaa tarkaanfii diinummaa lammii dadammaqsaa hubachiisaa eenyummaa hawwaa diimokiraasii farra olaantummaa har'as borisii abdiin Oromummaa. Aabaa'oo jiraachuu kee hundaa sobaan jijjiiranii addunyaa marattuu olola oofanii goobanaa haarawaa horiin gowwoomsanii si balleessuuf jecha maqaa keen ka'anii deeggaraa kee hundaa afaan fajjeessanii waan hin taane hundaa sirratti tasaasanii hin milkoofne malee baay'ee carraaqanii akeeka kee bakkaan ga'uuf jecha dhiira dhalaa hin jenne lubbuu siif gumaacha hunduu siif birmataa hin eegu waamicha si jalatti hiriiraa hin ta'uu garbicha kan biraa si diiguuf guuttatee garaacha hamii waliin dhahaa hadheessee kaayyicha deeggaraa kee hundaa afeera reebicha sanyiitu sanyii nyaate hubadhaa baricha garuu yaa Oromoo osoo waliif naane qilleensi nun seenu yoo tokkicha taane. Aabaa'oo